maaltu jira biyyoota adda addaati wal qabatee waan jiruuf dhimmi laga Abbayyaa kuni gooliiwwan kaan waliin goolii gizeen jedhu amma isa 17 mootummaan gamtoomanii kaan jennu kanaan wal bira qabnee ilaallu isaa wal qabatee deemuu qaba. Fakkeenyaaf humna achi oomishamu sun hagam uummata tajaajilaa security yookaan immoo nageenya cimsuu irratti hagam tajaajilaa yookaan hagam hojjetamaa. Enerjii san qofa oomishuun wanti suni akka inni guddina itti fufiinsa qabu fida jennu nun godhu jechuudha kanan jedhu. Amma fakkeenyaaf asumaan kaasuudha wanni keessallee teeliseenuun barbaadu biyya Misraa yookaan Egypt Sudan keessattuu jara kana ilaallata. Of course Sudan eenyudha akka Ugaandaa fa'aa South Sudanis kan hundumaayyuu biyyoota baay'ee ilaallata dhimmi laga Abbayyaa. Yaa ta'u malee waliigalteen naannoo sanitti jiru kuni sirriitti hojiirra ooluu qabaa. Sirriitti waliigalteedhaan ta'uu qaba jechuudha. Maaliif yoo isa san hin taane security sun jiraatu yoo security immoo hin jiraanne humna achirraa oomishamu suni fedhii barbaadamu san galma yaadame san gahuu dhiisuu malata jechuudha. Iddoo security hin jiraannetti humni kamiyyuu akka barbaadametti uummata barbaadame san bira dhaqee tajaajiluu hin danda'u. Fakkeenyaaf amma Gilgal Gibeerra yookaan immoo gannaalee daawwarra malkaa akkanarraa qopheessinu aga ta'e amma fakkeenyaaf Jibuutidhaa sheerii gochaa jirti Itoophiyaan humna elektiriikii jechuudha. Inni kuni nageenya wal qabatee jiraata. Yookaan anytime yeroo barbaachisaa ta'e yeroo tokkotti cituu danda'a jechuudha yoo nageenyi hin jiraanne. Baay'ee humna ibsaatiin wanti biyyoota walitti hidhuudhaaf karoorri adda addaa ni jira. Of course laga Abbayyaa kanarraa amma haga Ijiptiititti Sudaan illee irraa fudhatti. Itoophiyaadhaan qofaa miti yoo oomishamee wanni ta'e jechuudha. Yoo yaadni jijjiirame malee akka karoora duraanitti Keeniyaan illee ni fudhatti. Humnoonni kun amma kaakuni biyya kana walitti hidhaa globalizationii aga ta'e tokko ni cimsaa. Garuu immoo uummata naannoo saniitis tajaajiluu danda'uu qaba. Wanni sun oomishamee magaalota qofaa firama yoo ta'e odoo baadiyyaan uummanni keenya harki 80 baadiyyaa jiraata. Isa saniif jireenyi isaallee odoo hin ilaalamin deema yoo ta'e gama biraatti wanni inni dhalchuu danda'utu jira jechuudha. Namni akkuma walitti qabee hubatu kanani. Maaliif laga Abbayyaa gisee jennu baay'ee namni yeroo baay'ee xaanaa isa Gojjamu kan naannoo Amaaraa jiru kana achi kaa inni guddaan lagni sun achi kaa garuu akka jechuu miti. Lagni Abbayyaatitti Itoophiyaa keessaa kan yaa'u gaara Inxooxxootti irraa jalqabeeti. Namni gisee Abbayyaa yaadatu xaanaa qofa yaadachuu odoo hin ta'in lagni sululta naannoo Inxooxxoo gubbaa jiru kaasee jiru hunduyyuu wal qabatee akka jiru sammuu namaa keessa akkasitti yaaduu qaba namni. Walitti yaada. Sanumatti walitti yaada Abbayyaa taa'aa moo? Yes, achi yaa'ee dhaqa jechuun laga Abbayyaa gisee jennu kana guddaan isaa ka'umsi isaa xaanaa ta'u malee namni yeroo baay'ee xaanaatu dhaqee laga guddaa kana ta'aa akkasitti fudhata miti akkasii miti. Lagoonni gurguddaa akka dhadheessaa kuni baay'eetu jira. Asiin immoo kan karaa Mugar keessan karaa Darraatiin lagoonni gurguddaan dhaqan ni jiru. Keessattuu lagni akka dhadheessaa kun ifaanii wanniin isaanii guddaadha. Garuu akka lafaatitti kaachimatti dheeraa waan jedhantu jira laga kana gisee ilaallanu. Duumni Inxooxxoo kanarraa kaasee kan biyya Ijiptii seenu bishaan biyya keenya. Isatu dhaqee Abbayyiitti wanni ta'a. Isa xaanaadhaa ka'u san qofatti akkasitti fudhachuun qabu jechuudha. Namni keenya. Sanis ta'e kanas garuu oomishni achi oomishamu sun dhufee Inxooxxootti Finfinneetti dhufee amma inni laga Abbayyaa irratti hojjetamaa jiru kuni diriiree dhufee wanti sun oomishama. Inni sun hunduyyuu immoo diriiree amma bakka san ga'utti achi eega Gibsi ga'utti achi of fuulduratti maybii Asmaraattis ergamuu danda'ama. Kun hunduu nagaa irratti hundaa waan ta'eef jechuufani. Isoo gaaffii kee gabaabsuudhaaf dheeresse dhiifama. Yes, karoora addunyaa kanaa wal qabata. Saniif Itoophiyaadhaaf tumsa hin ta'a. Gooliiwwan amma jedhamu kana keessatti hojiirra oolchuudhaaf illee baay'ee ishii gargaara Itoophiyaa. Yaa ta'u malee garuu itti fufuinsi isaa mataa isaatiin immoo
wal qabatee jira jechuudha. Dhimma nageenyatiin dhimma guddina kaanii waliin wal qabatee waan jiruuf dhumarratti kan milkaa'ina qabaatu inni hojjetamee dhumuusaa qofaan osoo hin ta'in akkaataa itti fayyadama isaatii jechuudha kan jedhee yoo wanni barbaachisaa ta'e yeroo qabaatu ittiin deebi'aa hedduu galatu. Tole galatooma baay'ee namatti tola baay'ee diteeyiliidha yeroo keenya wajjin deemuu fi gara obbo Bantiitti deebi'u obbo Bantii meegaa waa'ee enerjii kana waa'ee humna ibsaa qulqulluu ta'e gosa humna ibsaa gama Dr. Bosonaannoo himeera. Fakkeenyaaf waa'ee Chaayinaa waa'ee Ameerikaa kaasanii kan kasalarraa kan lafa jalaa ba'u kan fayyaa namaa irratti balaa fiduu danda'u kan naannoo qilleensaa booressuu danda'u kan jedhuun kaasanii turanii. Waa'ee fayyaa sana silaatti kan akka sila nu ibsite biratti kan itti gaafachuu barbaadu waa'ee qulqullinaa fi waa'ee manni yaalaa argamuu duwwaa utuu hin ta'in biyya keenya keessatti wanti mul'atu uummatumtuyyuu dammaqinaan waan isaa nu kakaaftee turte. Kana irratti amma fakkeenyaaf uummata barsiisuu tajaajilli jiraachuu qofa tajaajilli jiraateef dhiisuutu hin ta'in amma jamana kana fooyya'eera ta'a dur yeroo ijoollee turre kan beennu namni umurii guutuu marfee waraanna deembifu marfeen jaalladhu kan jedhutu asumatti hin du'a malee mana kiiminna boo kan jedhu faatu ture. Isa akkasii ture awaarnasiin kun jiraayee isa kana keessatti kun kana awaarnasiin kun jira namni dammaqee beekee tajaajilli mana kiimii maaliif isa barbaachisee yoom isa barbaachisa kan jedhu jiraayee. Inni lammataa immoo waa'ee hidhaan abbayyaa fi hidhaan abbayyaa waan amma jenne kanatti jechaadha galma guddina inni lafa kaawwate kana keessatti sana keessatti kwaalifaayi godhutti kan Dr. Bosonaannoo ibse. Isa inni kun fayyaan uummataa amma walitti qabata ka jedhu irratti ati immoo gama kennu ibsime. Baay'ee galatooma. Egaa akkuma sila jedhe itti galli eegumsa fayyaa uummata yookiin nama dhuunfaa tokko abbaa fayya buleessummaa mataasaa yookiin dhuunfaasaa gochuudha. Afaan Ingiliffaatiin enabling a person to be in control of their own health jedha. Namoonni waa'ee fayyaa isaanii ofii isaaniitii beekatanii fayya buleessummaadhaan hojjechuu dandeessisu jechuudha eegumsa fayyaadhaan. Egaa sila kan jedhetti immoo eegumsa fayyaa akka siisteemii isaa fudhannee ilaallee isa uummata jira tajaajila kan fedhu deebisee tajaajilaan jira deebisee immoo lafti itti tajaajilan haalli itti tajaajilan infraastiraakchariin yookiin immoo bakkumti tajaajilaa sun hin jiraata jechuudha. Uummata irraa yoo jalqabne uummati tokko akkuma beeknutti mootummaan biyya tokko uummata isaa fakkaata. Uummati dadhabaan mootummaa dadhabaa uummata. Uummati booddeettafaan mootummaan isaas booddeettafaadha. Uummati fayyaan qabaanne yookiin immoo fayyaa uummataa kuni kan dhibamaa ta'e mootummaan isaas namuma dhibamaa nama tajaajila hafuudha maleessa waa'ee fayyaa irratti nama hojjetu waa'ee guddinaa irratti mootummaa hojjetu miti jechuudha. Kanaafuu mootummaa fi uummata adda adda baasnee hin ilaallu iddoo kanatti jechuudha. Egaa namni tokko fayya buleessa ta'uudhaaf fayyummaa isaa fayyaalessummaa isaa irratti hojjechuudhaaf qaroomina isa barbaada. Qaroomina dhuunfaa isa barbaada. Waan nyaatee buluuf qabaachuu qaba. Deebisee ollaa isaa wajjin nagaa qabaachuu qaba. Mataa isaa wajjin nagaa qabaachuu qaba. Akkuma WHO yookiin immoo dhaabbileen yookiin immoo dhaabbati eegumsa fayyaa addunyaa akka jedhutti namni tokko fayya buleessa jechuudhaa fi sammuunsaa qaamni isaa hawaasummaan isaallee fayyaa buluu qaba jedhu. Namoonni tokko immoo akaademikonni tokko kan isaan itti dabalan immoo spiritually hafuura jireenya hafuuraa isaatiin illee fayya buleessa ta'uu qaba namni tokko fayyaadha jechuudha. Namni keessa isaatii
keessisaa maalummaan isaa nagaa hin qabaanne ofii isaatiin nagaa hin qabaatu namoota wajjin nagaa hin qabaatu soosaayitiin isaa nagaa hin qabaatu. Kanaaf namni tokko fayyaa buluu danda'uudhaaf waan baay'eetu jira jechuudha. Egaa qaroomina dhuunfaa hin jiraata. Mana barumsaa dhaquu qaba. Isa egaa booda itti dhufuu dandeenya maal galma ajandaa 2030 sana keessaa warra kamii yoo hojjenne illee fayyaan uummataa hin fooyya'u kan jedhu gara biraanis hin jiraata. Egaa qaroominni dhuunfaa tokko namni tokko qaroomina dhuunfaa karaa mana barumsaa deemuudhaan barachuudhaan argatu tokko fayyummaa isaa fooyyeffachuu irratti ni gargaara. Foo fudhannee ilaalle quality education ijoollee durbaallee barsiisuun ijoollee durbaa yoo barsiisne illee ijoolleen durbaa kun tokkoffaa mana barumsaa turuu isaaniitiin yeroo malee umurii malee heerumuu hafu umurii malee ulfaa'uu hafu kanaaf du'aatii haadholee xiqqeessuu dandeenya jechuudha. Fakkeenyaaf yeroo kana du'aatiin haadholee Itoophiyaa keessaa 100,000 keessaa haadholee 400 du'a. Biyya Suwiidin biyyan jiraatu kana keessaa meeqa du'a 4 yookiin 5. Suwiidinis biyyuma lafaa kanarra jirti, Itoophiyaanis biyyuma lafaarra jirti. Egaa ollaa keenya irraa fooyyee qabna ta'a. Fakkeenyaaf fudhannee ilaalle Eertiraan 480 qabu. Nuyi immoo 401 qabna. Nama 400 haadholee 401tu du'a uummata 100,000 keessaa jechuudha. Kana egaa barsiisa yookiin immoo ijoolleen durbaa mana barumsaa dhaqanii baratanii akka isaan 12 fixanii yookiin yuunivarsiitii galuu yoo dadhaban illee hamma isaan achi go'anii heeruma isaanii yookiin immoo walqunnamtii saalaa yeroo isaan qabaatan sana dilee goona jechuudha. Booddee hambisnaa kanaaf ijoolleen fayya buleessa ta'aa deemu du'aatii haadholee hin hanqisna jechuudha. Akkuma kana haati tokko ofii isheetiif fayya buleettii taatee yoo mucaa godhatte mucaan ishee du'aarraa hin hafa. Fakkeenyaaf isin fakkeenyi misilaa fudhannee ilaalle haati fayya buleettii taatee barnoota qabaatte qulqullummaa mataa ishee eeggatte bakka qulqulluu jiraatte fayya buleettii yoo taate du'aatiin mucaa tokko daa'ima tokko hin hanqata jechuudha. Fakkeenyaaf Itoophiyaan 1,000 dhalaata ijoollee dhalatan 1,000 keessaa torban tokko keessatti torban guyyaa 28 keessatti ijoollee 28 du'a. 1,000 keessaa warra dhalatan 1,000 keessaa. Eertiraan isheen ollaa keenyaallee 18 qofa du'a. 1,000 keessaa. Nuun 28 nu jalaa du'a ijoolleen jechuudha. Fakkeenyaaf ijoollee waggaa 5 gadi yoo fudhannee ilaalle immoo ijoollee waggaa 5 gadi warra dhalatan waggaa sana keessatti warra dhalatan keessaa 55 du'a 1,000 keessaa. Eertiraan isheen ollaa keenyaa 42 duwwaa du'a. Maaliif wal caalle kan jedhu kun mataan isaa gaaffii namatti kaasa. Uummati keenya abbaa fayyaasaa ta'uu qaba jechuudha. Kana gochuudhaaf immoo uummati keenya abbaa fayyaasaa ta'uudhaaf immoo mootummaan waan hojjetu qaba jechuudha. Mootummaan akkuma jenne mootummaan kun lafa fiduu hin qabu. Guddinarraa amma sila waa'ee ikoonoomii naasofna yeroo biraatti deebinee namoota tarii sagantaa keenya kanarratti ikoonomistootas finnee haasofsiisuu dandeenya. Guddinni mootummaan lafa fiduu hin qabu. Uummatummaa akka sila jenne uummata isaa fakkaata mootummaan biyyi keenya yoo guddate uummata isaa guddata. Uummata isaa guddateennaan mootummaa guddaa qabaata. Mootummaan kun immoo maal godha? Uummata isaa deebisee qaroomsa. Abbaa fayyaasaa akka inni ta'u godha. Infraastiraakcharii tokko tokko lafa kaa'a. Keessumaa fakkeenyaaf namni tokko fayya buleessa ta'uudhaaf naannoon isaa akka inni fayyaa bulu gochuu qaba. Fakkeenyaaf iddoo konkolaataan deemtan miillaan deemaa jennee yoo gorsine karaan irra deeman jira. Karaarra miilluma keessaniin deemaa jennee fakkeenyaaf magaalaa Finfinnee keessa konkolaataan tokko miilla jalaa fuudhee ajjeesuu danda'a. Nu immoo du'aatii namaa inni gochuu dandeenya jechuudha. Kanaaf karaa miillaallee yeroo karaa hojjetan amma gara tiraanspoortiitti dhufna gara construction yoo dhufnee jira infraastiraakchariitti gaafa dhufnu yeroo karaa hojjetan karaa konkolaataa cinatti immoo karaa miillaa hojjechuu karaa saayikilii hojjechuu fakkeenyaaf qorannoon gaggeessaa jiru tokko jira.
sustainable health yookiin immoo fayya buleessummaa itti fufiinsa qabu jiraachuudhaaf ijoolleen mana barumsaa dhaqan yoo miillaan deeman immoo yoo konkolaataan deemanitu irra caalmaa fayya buleessa qabaatu yookiin baay'ee active transport jenna active commuting kan jedhu irratti hojjechaa jira. Maaliyaaf saayikilii yookiin saayikilii oofu yookiin miillaan deemu mana barumsaa dhaquudhaaf konkolaataa gargaaramuuni tokkoffaa fayyaa isaaniitiif gaarii miti. Maaliif energy exertion hin jiru waan tokko hin jiru fayyaa isaaniitiif gaarii miti. Lammaffaa faalama naannoo fida. Ikoonoomii irratti balaa qaba. Baasiin mataan isaallee akkasuma baasiin waan deemuun illee kanaafiyyuu mootummaan tokkoffaa siistema akkasii lafa kaa'uu qaba. Deebisees immoo infraastiraakchariin gaafa ijaaraman waan akkasii of keessatti qabaachuu qabu. Amma yeroo baay'ee maalidhaa pilaaniin keenya hin ba'a karaan hin ba'a deebiseetu maaster pilaanii wajjin deemuu dideenee mana namaallee diignee karaa sadeen gadda jaarrellee caccabsine indaganaa keessa deebisnee immoo hojjenna. Kanaaf biyyi guddate gaafa waan tokko lafa kaa'uuf jedhu fayyaa uummataa irratti maal qaba? Namni karaa kanarra ba'ee galuu hin danda'a. Maal jedhee dubbata jechuudha. Amma gaagara guddinni naannoo fayyaa namaa guddinni biyya fayyaa namaa irratti iddoo guddaa qaba gaafa jennu fakkeenyaaf namni tokko gaafa ka'ee miillaan hin deemeetanii akkas wookii godheen deebi'a yoo jedhe karaan sun ibsaa qaba. Karaan irra deemee fayyaa buleessa ta'uudhaaf namni kuni dhukkuba sukkaararraa of eeguuf dhukkuba dhiigaarraa of eeguuf dhukkuba umurii wajjin wal qabatanii dhufan dhukkuba weight yookiin immoo ulfina nannaatii wajjin wal qabatanii dhufan ofirraa wanti gochuu fi deemuu yoo sosocho'uu barbaade karaan jiraachuu jira. Karaan sun ibsaa qaba. Immoo gadi ba'eetu nama morma rukutee qarshii isa keessaa baasu yookiin immoo lubbuu keessaa baasu seeftii isaatti balaatti of saaxila. Kana wal bira qabama jechuudha. Guddinni biyyaa tokko fayyaa namarratti bu'aa guddaa akka qabu agarsiisa. Itti aansee fakkeenyaaf akkatti silallee kaastee turte galmawwan 17 sana keessaa isa jalqabarra inni jiru no poverty yookiin immoo hir'isuu jechuudha. Hiyyummaa hir'isuu inni lammaffaan immoo beela hambisuu jechuudha. Amma beela hambisuu irratti daa'imni tokko kan nyaatee bulu goona. Daa'imni amma gaa beela hambisuun kun kan eegumsa fayyaa miti. Kan eenyudha? Kan uummataati. Kan qonnaallee miti, kan waajjira qonnaallee miti, kan uummataati. Uummati qaroome hin oomisha. Oomishuu duwwaa miti. Production and consumption kan inni jira. Oomishuu duwwaa miti uummati qaroome isa oomishe sana akka itti fayyadamu beeka. Uummata qaroomsuuf immoo uummata of qaroomsuu qaba. Mootummaan immoo akka uummati of qaroomsuu danda'u haala mijeessuu qaba jechuudha. Egaa fakkeenyaaf daa'imni tokko beela yoo irraa dhowwine beela'uu yoo dide keessumaa daa'ima umuriin isaa waggaa 2 gadi ta'e akkaataa seera nyaataa jira sirna nyaataa biyyattiitti isa keessa lixuu hin barbaadu daa'ima kana yoo sirriitti kunuunsine du'aatii daa'immanii gadi hin hanqisna. Du'aatii qofa miti. Daa'ima bor maaliif waggaa 2 gaditti guddinni ijoolleedha baay'ee importantiidha. Sammuu isaanii wajjin guddata. Qaama qofa miti kan guddatu. Gross spurt kan jedhamu waggaa 1 gaditti sammuu nama baay'ee guddata. Deebisee waggaa 13 naannoo waggaa 13 keessatti deebisee gross spurt gara biraa jira. Yeroo kana keessatti daa'imman kana yookiin ijoollee kana nyaati gahaan hin kennamuuf ta'ennaan qaamni isaanii akkuma guddachuu dadhabu sammuun isaaniillee guddachuu dadhaba. Cognitive development hin guddatu. Cognitive development jedhama hin guddatu. Amma gaa qaama kanallee isa guddatu kana itti deebisuu dandeenya. Nyaatee guddachuu danda'a. Inni guddina booddeetti afaan kan sammuu kan garuu irra deebisuu hin dandeenyu irreversible damage ta'a jechuudha. Yeroo sana daa'imman keenya kuni daa'imman biyya lafaatii wajjin dorgomaa ta'uu hin dandeenye. Daa'imman teekinooloojikaalii
daa'imman teekinooloojikaalii compatible hin taane biyya lafaa wajjin addunyaan guddina isheen bira geesse sana bira ga'uu daa'imman hin dandeenye oomishna guddisna jechuudha. Kanaaf egaa midhaan nyaataatiin of danda'uun karaa qonnaatiin oomisha kanarratti jabaatanii hojjechuun as deebi'ee immoo isa oomishame kanaa sirriitti qopheessanii malee daa'imaaf kennuu danda'uun fayyaadhaa fi bu'aa guddaa buusa jechuudha. Egaa kanarratti kaasuu kan hin barbaadu maalidhaa? Eegumsi fayyaa qophaasa kan dhaabbatu miti. Sektoroota sila kaasne kana sektarii barnootaa, sektarii qonnaa, sektarii enerjii fakkeenyaaf isamma sila Dr. Tacaaniin kaase kana waliin hojjechuu qaba. Fakkeenyaaf enerjiin fayyaadhaaf bu'aa guddaa buusa. Tokkoffaa yeroo produced ta'u yeroo oomishamu akkaataan itti oomishamu sun haala fayyaa kana hin miine fayyaa uummataa hin miine ta'uu qaba. Faalama naannoo uumaa wanti achi keessaa ba'u warshaa sana keessaa kan ba'u uummata balaa uummataa balaa fayyaa uummata irratti ni fida kan jedhu yeroo oomishamu kaasee kontiroolli ta'uu qaba. Kanaafuu gosti enerjii immoo fakkeenyaaf enerjiin iddoo adda addaa irraa akka dhufu sila dooktarri nutti himee ture. Gosti enerjii kun yookiin immoo gosti boba'aa jedhamu ni ilaala. Gosti boba'aa kun ofii isaatiiyyuu akkaataan itti oomishamu sun jechuudha. Fayyaa irratti rakkina adda addaa fiduu danda'a. Kanaaf biyyattiin kan filattu isa kamiidha kan jedhudha. Hidha Abbayyaa kun rakkina akkasii kana hin hiika. Maaliif hydropoweriidha. Yeroo oomishamu wantinni tarii outputii gaafa maashinii adda addaatu hojjeta waan ta'eef wantinni irraa akkaataatti kontirool godhuun ni jiraata jedhee yaada. Garuu in general fayya buleessadha. Naannoo keenyaaf faalama naannoo hambisuu irratti hydroelectric poweriin baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf karaa sanaanii fayyaa ni fayyanna jechuudha. Inni lammaffaan itti fayyadama isaa. Itti fayyadamna. Tajaajila kennuuf ibsaan barbaachisa. Ifa barbaada. Dubartii deessisuudhaaf, du'aatii haadholee hambisuudhaaf ifa nu barbaachisa. Deebisee dhiyeessii tokko tokko kan qabbana barbaadan ni jiraatu, kan akka kitibaatii fa'aa ni jiraatu, qorichooti gara biraan tokko tokko ni jiraatu kan diilalla barbaadanii, kan diilalleessuu dandeenyu immoo humna ibsaadhaani kun tiniinsaa as ga'ee deebiin jechuudha. Baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Ammas manuma keenyatti illee, mana ofii keenyaatti illee iddoo bulluqaatti iddoo adda addaa lafti ho'ini sammuu namaa miidhuu danda'utti illee heat stroke kan jedhu illee jalaa baraaramuudhaa fi humni ibsaa baay'ee barbaachisaadha. Kana walitti hidhuun ni barbaachisa jedhee yaada. Egaa guddina biyyaatii fi fayyaa gaafa walitti hiinu uummati fayya buleessi hin oomisha, hin guddata. Biyya guddisa. Ofii isaatii ni guddata, biyya isaa ni guddisa. Biyyi guddatte immoo uummati ishee akka fayya buleessa ta'u, fayyaa akka qabaatu, akka caalma oomishu, akka ijoolleen isaanii ijoollee dorgomuu danda'an, scientifically, technologically, hiriyoottan isaanii biyya lafaatii wajjin dorgomuu akka danda'an godhachuudha. Kan sirriitti hubachuun nurra jiru ijoolleen dhalatan tokko ganda dhalatan keessa miti kan isaan ittiin dorgomuun irra jiru. Ijoolleen bakka duritti itti dhalatan kun ijoollee isaan beeku naannoo Swiidin jiraatan wajjin kompiit godhu. Akka keenya illee miti maaliif addunyaan kun mandara tokko ta'aa deemaa jirti. Kanaafiyyuu ijoollee irratti investi gochuu, fayyaa buleessa akka isaan ta'an gochuu, haala isaan fayyaa isaaniitti eeggatan mijeessuun egeree isaanii irratti hojjechuudha, investi gochuudha jechuudha. Akka isaan bor dorgomtoota ta'an, akka isaan technologically transformed ta'an
akka isaan biyya isaanii immoo biyyoota biraatii wajjin qixa akka isheen deemtu akka isaan gargaaran godhaa kanan kaasuu barbaada. Galatoomi obbo Banti. Galatoomi. Tole, egaa yeroo dheeraa fudhannee galatoomaa beekumsa keessan ogummaa keessanii bal'inaan waan nu ibsitanii fi lamaan keessan hedduu galatoomaa. Sagantaa keenya gara xumuraarra jirra. Sa'aatiin nurra deemaa jira. Akkuma kanaan dura dubbanne sagantaa dhaabbataatti namoonni waa'ee dinagdee irrattis ogummaa karaa qonnaa irrattis namoonni ogummaa akkasii qabanii gartuu keessan ta'anii fuulduratti waan uummata barsiisan hin qabaatu. Har'aaf garuu sagantaa keenya utuun xumuriin dura tokko Dr. Bosonaan waan amma bobantiin dubbate irratti waan dabaltuu jiraatee fi achumaan immoo samaraayizii goonee gudunfaa jechaadha. Achumaan sagantaa keenya gudunfinuu fi carraanii daqiiqaa 3-5 kenna Dr. Bosona. Achumaan itti aansee obbo Bantiinis wanta samaraayizii gootu kan waan xumuraa gudunfaa irratti yoo qabaatte sanaan xumurre jechaadha. Dr. Bosona itti nuuf ufi. Galatoomi. Egaa waa'ee dhimma nageenyaa yookaan fayyaa jechuudha. Wal qabatee amma ta'e kana akkuma waliigalaatitti dhimmoota baay'ee barbaachisoo fi gurguddaa ta'an keessaa tokko akka ta'an bobantiin ibsee jira. Waan tokko dabaluu barbaachisa. Tokkoffaa humna enerjii yookaan itti fayyadama elektirisiitii waan akkasii kana wal qabatee wanta qulqulluu ta'e irraa innaa oomishame akkamitti akka inni faayidaa qabu fi nageenya uummataatiif yookaan fayyummaa uummataatiif akka inni faayidaa qabu tuqamee jira. Wantoota tokko dabaluu hin dandeenya. Amma uummanni keenya harka 80 olii baadiyyaa jira jennee jirra. Egaa haala amma teenyasiin tokko jiru gara magaalaatti deemaa jira uummanni keenya. Suni gaariidha garuu bifa karoora qabuun bifa uummatas fayyaduuf guddina magaalaatii fi guddina baadiyyaatiif ta'utti yoo deeme inni suni teendensii yookaan immoo kallattii gaariidha jechuudha. Gama biraatti maaltu jira? Uummanni keenya baadiyyaa jiru kuni tajaajila ibsaa yookaan humna ammayyaa kana hin argatu jechuudha. Ammalleedha qoraan bobeessaa aaratti haadholiin keenya hagammaatti rakkachaa jiru sun ijarratti wanti fayyaa uummataatti irratti dhiibbaa inni qabu xiqqaa miti. Isa san hambisuudhaaf illeedha humna ammayyaa kana fakkeenyaaf midijjaawwan adda addaatitu jiru kan waa oomishuu danda'an. Isa kanarratti sirriitti karoorfatamee irratti hojjetamuu qaba. Dhimma seektara enerjii gizee jennu elektiriikii oomishuu qofaa miti. Wantoota fooyya'ee jireenya uummata keenyaa fooyyessuu danda'an fayyummaa fayyaalessummaa uummata keenyaa fooyyessuu danda'an kan hundaan wal qabata. Amma boba'aa maalidhaan isa qoraan irraa yookaan immoo baayoomaas enerjii jennu kan irraa xiqqeessaa deemuun fayyaa namaatirraa aararraa akka boqotan namni keessan kana jechuudha. Isuma yookaan egzaampiliititti fudhachuu waan danda'amuuf kan kaasee waan baay'eedha wal qabata fuulduratti ilaaluu dandeenya. Ikwaaliti yookaan ippii keenya kan waliin jiraata wal qixxummaan risoorsii yookaan qabeenya akka biyyaatittis akkuma addunyaatitti iyyuu qabnu kana namni hundi carraa akkamitti argachuu danda'a wal qixa kan jedhu saniin illee wal qabata. Baadiyyumaa fi magaalatti qofa deema hoo ta'e enerjiin rakkoo ta'a jechuudha. Isa hundaaniyyuu wal qabatu. Gama biraatiin gama fayyaatiin asitti kaasuu kan barbaannu maali? Elektiriikiin kuni tokko hospitaalumayyuu hoo wanni goone hospitaalli tajaajila gaarii kan kennu ibsaan haala gaariidhaan hoo jiraatedha jechuudha. Isuma saniiyyuu dirqama jenereetara dhaabuu qofaa miti humna duratti isin kaasan humna ibsaa adda addaatiin oomishuun ni danda'ama. Fakkeenyaaf qilleensarraa ta'uu danda'a yookaan aduurraallee ta'uu ni danda'a. Yoo bakka aduurraa salphaatti oomishamuu danda'u. Speeshaalii biyya keenyatti biyya Afrikaatti baay'ee rakkoon hin jiraatu. Gara sanatti illee deemuun ni danda'ama ta'a. Yoo wanni itti kenname maal jedhama xiyyeeffannoon itti kenname. Gama biraatiin industiriiwwan tokkotu jira. Industiriin kun faalama wanta isaan gadi gadhiisan naannoo magaalaa fakkeenyaaf naannoo Moojoo kana fudhachuu hin dandeenya. Yeroo baay'ee kompileen kan godhan lagatti waan isaan gadi gadhiisanii fi akkaataa isaan itti gadhiisan inni hundi suni as keessa jira jechuudha. Waa innaa oomishan akkamitti oomishan
humna isa fayyadamoo odoon ta'in waan san keessatti industrializationii kana keessatti illeedha akkaataan wanti sun itti hojjetamu sun uummata keenya irratti rakkoo waan uumuuf karaa fayyaalessummaa kanaan fayyummaa uummataatiin gisee ilaallu jechuudha. Egzaampilii gaarii kan ta'u amma kan eenyatti dhaabbatee ture naannoo Gujiititti inni warshaan albuuda oomishu rakkoo guddaa uummataan uummatarraan ga'ee akka jiru kun hundumtuu maalla karooradhaan wal qabata jechuudha. Wanti tokko innaa oomishni tokko innaa karoorfamu kaayyoowwan yookaan development goals isa jedhamu kana mootummaan gamtoome kaayee kana of keessa galchee yoo karoorfame uummanni immoo yoo kana hubannoo kana qabaate gaafachuudhaaf illee mirga qabachuudha haala saniin akka ta'u akka isas hin miidhe yoo barumsa ta'e tajaajila gaarii argachuudhaaf mirgas akka ta'e akka uummataatti beekame dirqama taasisuu beekame fi tajaajila inni argatu sanii fi wantoota akka isa miinetti hojjetamuu qabu sun illeedha dirqama mootummaatis ta'ee seektara waasan hojiirra oolchu sanis ta'uusaa akkuma jirutu ta'ee uummannis kana carraa kana argachuu qaba. Awareness yookaan dammaqinsa waan akkasii kanarratti beekumsa diteeloo ta'uu baate general wanta ta'e tokko hubannoo kana yoo qabaate mirga isaa gaafachuudhaan not necessarily negatively garuu akka waan tajaajila uummata tajaajiluu fi guddinni kun itti fufiinsa akka dhugaa ta'utti yoo guddinni naannoo tokko illee yoo ta'e uummata sana akka tajaajilu deebi'ee tajaajiluun hafee deebi'ee akka hin miinetti wanti kun hunduyyuu wal qabatee deemaa jechuudha. Guddinni tokko mootummaan tokko waan tokko hojjetee karoora tokko hojiirra gahee jedhamee ittiin of faarsuu waan akkasiitiin qofa ta'uu hin qabu jechuudha. Madaalliin isaa bifa saniini waan hundumaaf iyyuu nuti kan jennu maali uummanni dammaqinsa wanta akkasii kanaaf carraa argachuu qaba. Baruudhaaf dura baree kanarraa maaltu na fayyada ani hoo maaliin argadhaa oomisha ibsaa gizee jennu tajaajila nageenyaa gizee jennu akkamitti wal qabataa waan baay'eetu ka'uu danda'a kana wal qabatee gabii sana yoo laallame gaariidha jechuudha. Egaa walitti qabee gabaabsee kaa'uudhaaf guddinni barbaachisaadha keessattuu akka biyya keenyaa kanaaf guddinni suni garuu nama hunda tajaajiluu akka danda'uun yookaan immoo wal gahuu akka danda'uun kuni mirga isaa akka ta'e uummannis beekuu qaba. Mootummaan illee waasan ilaalcha keessa galchaatii deemuu qaba jechuudha. Yeroo tokko tokko fuulduratti akkuma bantiin jedhee tarii warra dhimma diinagdee irratti beekumsa qaban ikoonomistoota warra ta'anillee fuunee ilaaluu hin dandeenya. Ikoonomistiin yeroo tokko tokko guddinni ikoonomii guddinni diinagdee kun akka ittiin lakkaa'amu waan nama goyyoomsu tokko baay'eetu achi keessa jira waan ta'eef bifa saniin ta'uu qabu. Mootummaan uummata tajaajilu tokko uummatuma san tajaajiluudhaaf bakka dadhabeetti dadhabeechaatii akka deemuu danda'u uummanni sun yoo dura qaroome mootummaa ofii sanillee akkasitti ofaa deemuu qaba. Uummata ofii egaa keessattuu fuulduratti akkas hin ta'u jennee abdanna. Kana dura kan ture garuu yeroo baay'ee guddinni akka itti himamaa ture uummata goyyoomsuudhaan baay'inaan waan akkasii kana of keessaa qaba jechuudha. Mootummaan ta'eedheetis odoon beekinis waan gochaa turedha. Kun egaa barumsanis wal qabataa quality educationiidhaan uummanni kun dammaqinsa karaa adda addaatiin argachuu qaba. Kaayyoo isaa inni kunilleedha discussion amma goonu kunilleedha kanaa wal qabateedha. Uummanni mirga ta'uu isaa waan akkasii kana beeku itti fayyadamummaa isaa saniinis immoo kanaa wal qabatee waan jiruuf jechuudha. So guddinni barbaachisaa guddinni sun immoo nama keenya karaa adda addaatiin seektara adda addaatiin kan fayyadu ta'uu qaba. Kanuma jedhuun yoo har'aaf goolomne gaarii natti fakkaata galatoon. Ulfaaddo Dr. Bosona baay'ee fayyaa ta'e ulfaaddo bobanti gara keetti nuti xumura gudunfaa sagantaa kana kan qophii irraa ichaadha. Egaa fayyumleessummaa hawwinaa fi uummata keenyaa fi uummati tokko dadammaqinaan waa'ee fayyaasaa gadi fageenyaan fayyummaa isaa barbaaduu qaba. Abbaa fayyummaa isaa ta'uu qaba. Kana gochuuf egaa tajaajilli kennamu namoota akka waa'ee fayyaa isaanii ilaalchisanii akka isaan qarooman gochuudha. Rakkinni jiru tokko immoo garuu maalidha? Uummata qaroome yeroo qabaatan immoo tajaajila fedha. Uummati qaroome gaafa dhukkubsatee qofatu hin taane waa'ee fayyummaa masaallee gorsa barbaachaa fi mana yaalaa deema.
yeroo sana immoo tajaajilli kennamu immoo isa barbaachisu gad ta'a. Egaa uummata qofa barsiisuutu hin taane gara kanas immoo fooyyessuu irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf haadholeen da'an waggaa tokko keessatti fakkeenyaaf warra ulfaanii daa'ima godhatan keessa dhibbantaa 32 duwwaadha Itoophiyaa keessatti yeroo kana kan mana yaalaatti mucaa isaanii da'an. Egaa warri hafanii dhibbantaa 68 kun haala kam keessatti mucaa godhatu? Jennee yoo yaadne baay'ee nama rakkisa. Bishaan ni jira, qulqulluudhaan naannoon isaanii. Eenyutu immoo isaan gargaara, eenyutu tajaajilee isaan deessisa. Tarii lubbuu meeqa qabbada utuu lakkaa'amin iyyuu jechuudha. Kan jedhu kun gaafa fudhannee ilaallu maalidha? Maaliif hin dhaqan yoo jedhan immoo ambulaansiin hin jiru, karaan hin jiru, karaan mana qorichaatti isaan geessu hin jiru. Yoo dhaqan immoo tajaajila gaariin argatan. Maaliif tokkoffaa hojjettoonni mana hojii keessa mana fayyaa keessa hojjetanii hojiitti itti baay'ata waan ta'eef humna isaanii ol hojjetu waan ta'eef lakkoofsa gaariin qabanii tarii leenjii gurguddaas immoo leenjii barbaachisus immoo hin qabaatan ta'a. Akkaataan itti isaan uummata simatan kuni hawwataa miti. Kanaafuu achis yoo dhaqee waan arrabsiti maaliif hin dhaqanii mana isaaniitti rakkatanii ofiis hin du'u mucaan isaaniis hin du'u. Kanaaf maal jennaa uummata irratti hojjennu uummata qofa miti asirtis immoo of biratti hojjennu kan jedhu mootummaadhaa fi dhaamsa dhaamnaa. Uummati keenyas immoo ijoollee isaaniitii warri tajaajilan suni yoo isaan balleessan illee muufatanii tajaajilarraa cituurraa karaatti ijoollee kanaa wajjin walitti siqanii ijoolleen kun akkaataa isaan uummata isaaniitii wajjin dhadhaaf mataa ta'anii jiraatanii walii wajjin hojjetanii wal kabajanii tajaajila walirraa fudhatan. Nama tokko yoo amananidha kan rakkina ofiitti himatanii akka wal amantaan isa tajaajila kennuu fi isa fudhatu gidduu akka jiraatu uummata keenyaaf immoo tasgabbiin akka ta'u. Maaliif yoo nagaan jiraate yoo tasgabbiin jiraate yoo wal qoqqooduun hafetu wal amantaan dhufa wal amananii tajaajila irraa fudhatu uummati keenya gara sanatti akka ceenu nan amana. Rabbis nu gargaara. Kanumaan yoo goolamne gaariidhaan jedha. Baay'ee galatoomaa lamaan keessanuu Dr. Qicaalee Bosonaa Boobattii Galataa Siwiidin irraa hedduu galatoomaa qophiin Dirbaba Oromummaa qooda isin gumaachaa jirtan hedduu dinqisiifadhaa. Fuulduratti illee akkasuma namoota ogummaa qaban kan biraa dabalattanii qophii kanarratti uummata ittiin barsiisuu, uummata ittiin dadammaqsuu akka dandeenyutti waan isin gumaachan guddaadha. Galatoomaa yeroo gaarii qabaadhaa isiniin jedha. Galatoomee illee